Yooyyaa yooyyaa ammas yooyyaa ilmaan ayyaa bakka jirtan marattuu nageenya keenya ka waaqaa korommaadhaa ka ol irraa maddee sanaa dhaqqabu. Warra saniif bari'eef akkam nu bultan nagaa nu bultanii sanii jannaa warra sanii dhiheef illee akkam nu ooltan. Salaamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ashawar kafuune nooru aribu qaribu anaa dhufu. Welcome to Sabbo Media. Saanichaatu mirqaana jabaa qaba yoo yaadeero. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yoo jennee qeeroo qeeroo fi hundi keessanuu warri dhuftan sabboona fa'aa jira, gaarii jimmaadhaa jira. Yooyyaa hunda keessanuu, hundi keessanuu waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu sanii jira. Ee waaqa qoma teenya nuu bal'isi, waan dubbannu nuu miidhagsi, marii teenya nuu eebbisi, xumura keenya illee waaqa tolchina. Akkanumatti illee gamna nu godhe yaa Rabbi. Gamna beektee dhugaa fi arkuu arkuu beeku beeku walii akeeku waan itti walii akeeketti illee kaa walii galee alaa galee Rabbi nu haa taasisu. Shiraaf sharrii cubbuu as deemturre warra dursee ofirraa arkee beekee walii akeekee irraa taa'ee wal gaafatee irraa wal mari'atee mala dhawatellee Rabbi nu haa taasisu sani jannaa irra deebiidhaan. Welcome to Shaboo Media. Gaafa intifaadaan Oromoodhaa amma intifaadaan Oromoodhaa lakkoofsa lammaffaadha. Intifaadaan kan gaafa beektee Oromoo protestiidhaati. 12 gariin ni ja'a, gariin 14 ni ja'a. Anyway, 12 irraa ila hamma 18tti waggaa jahan afran fincilli gaggeeffame. Egaa Oromoo protestiidhaan kan beekamu amma Oromoo intifaadaa amma intifaadaa Oromoodhaati. Ammaa kun gaa intifaadaa Oromoodhaa lakkoofsa lammaffaadhaati jechuudha. Hagam takka deemaa bu'aa akka Oromoodhaa buusaa waan if dandeesse jechuudha. Haga ammatti gaa kaleessa namni intifaadaa Oromoodhaa dhukaasa jalqabe, dhukaasa duraa dhukaase warra Ginciidhaatii fi Amboo, ammallee akkasumatti illee iddooleen gaasee astaara turan ammoo Shaashee, Awwadaay, Ciroo, ati Hirnaas ni yaadadha, Haramiillee, Qobboo, Qobboollee hedduu falbatte. Even Qullubbiillee beetee taraa duraatii fi hiriira kana keessa bilisa baate jechuudha. Duraan caayaa jajjabduu Gabreelii sadiitu irra jira jechuudha. Taraa duraatiif isiillee beetee falfala san jalaa baateetu falmii cimaa sukkara beetee magaalaa Qullubbii keessatti tarkaanfii irra fudhatan haabi abbaa Tsaayyeedhaa sanii yaadadha jechuudha. Waliigalatti egaa Dambidoonnoon Naqqamteen keessaa Naqqamteen hedduu falmattee aarsaa gurguddaa kafalte. Ijoolleen Gimbiidhaa, Najjoodhaa, Jimmi Jimmi hedduu falmatan Oromoo protestii duraa san keessatti jechuudha. Wanni san bikka irraa haatee qabdi, lafa ol geesse qabdi jechuudha. Adaamallee falmatanii jiranii Adaabbaa Adaabbaan irraa fadhu aarsaa gurguddaatti kafalamee roobe. Ginniir Ginniir faan hin hafne jechuudha. Wadaa'eef Ginniir laalaa ajaa'ibaatu beeteessuu kanneessa tarkaanfii gaa ajaa'iba ajaa'ibaatu irratti fudhatame. So gaa kun hundinuu gaa imala qabaa jechuudha. So ammaa kuni I think jaalannuu jibbinuu warraaqsa beetee master planii Wayyaaleedha Moyyaaleedha. Ni ilaallaa jechuudha. I think Yaaballoon akkuma Ginciidhaatiif Amboodhatti seenaa keessatti yaadatamuu teessi. Areerollee falma jajjabduudha gaggeessanii warri Wacaaleellee haa galatoomanii. Gaa falmiin arraa tuni falmii beektee master planii kan irra guddaadha jechuudha. Akkam jechuun bari yoo beektee master planii Finfinneedhaatii fi master planii Moyyaaleedhaa wal bira keenyee kan laallu taane, master planii Finfinneedhaa odoo stretchii goonee kiiloomeetirii 100 jechuudha wanni irraa sun, garuu keessatti illee warri 50 jiru jira, warri 100 jiru jira, 90 jiru jira. At least babal'ifannaa lafaa Oromiyaa Oromiyaa irratti bal'isuudhaan bulchiinsa beektee magaalaadhaa baadiyyaa irratti bal'isuudhaan uummanni keenya miidhamuu hin qabudha. Basically beektee isa context Oromiyaadhaati jechuudha. Wanni kutanii achi dabarsan jirtu. Ammoo internal jechuu hin dandeenye. Internal conflictii Oromiyaa versus Finfinnee. Finfinnee odoota Oromiyaa ta'uu, odoomota Oromoo taatu, Oromiyaa taatuu beeynu, ammoo waan Finfinneen beeytee diinagdeedhaaf siyaasaadhaan hijack taatee jirtuuf, safaariidhaaf waan beeytee base taatee jirtuuf, gaa qotee bulaan keenya nama alaa dhufee Finfinnee keessa qubatuuf lafa isaa gadhiisuu hin qabuun gaa falmii Oromoo protestii lakkoofsa tokkoffaadhaa kaammaan duraa sadii jechuudha. Hayyee, kaammaa kunoo adeeroo bar kaammaa maquma Mooyyaalee jennee malee, Mooyyaalee irraa ilaa beektee hamma Miilleetti, waliigala hamma Bordeddeetti, Boorana irraa hamma Bordeddeetti kiiloomeetira 1400 oli jechuudha. Godina afur, godina jechuun barga amma Harargeen Lixaa godina tokko, Harargeen Baha godina tokko. Bi kilili mootummaan naannawa akkamitti yeroo takkatti godina hin qabne afurii fi aanaalee 14 dabalataa maappii ofirratti hidhaachuu dandeesse jechuudha. So gaa kana hoggaa laallee Oromoon beetee, I don't know, beetee Finfinnee jechuun lukkuu jechuu dandeenya jechuudha, lukkuu. Master planii ammaa kun ammoo akkamitti isan misaan beetee gaala jennaan immoo moo beetee horma jennaan ammoo sa'aa jennaan, I don't know. Ati loonii fi lukkuu jidduu haa garaagarummaa guddoo jira jechuudha. Yoo leecalloon lukkuudhaa hagas takka gad xiqqeessuudhaaf bar gad xiqqeessu odoo hin taane, yoo gaa quantify goote jechuudha. Kiiloomeetira 100 fi kiiloomeetira 1400 waggaa wal bira keesse, basically Oromiyaan Finfinneen babal'atteetu irrumaan hafti jechuudha. Ammas Finfinneen waan beektee teenya odoo taatee jirtu barta amma irraa haasawaa jiru tuni jihaa lamaanuu master planii Isaatii fi master planii Ogaadeeniin kiiloomeetira 1400 Oromoon dhabuu deemti jechuudha. Gaa falmii kanaafi namni yeroo tana ba'aan guddoon irratti haftee uummata keenya kan Booranaati jechuudha. Ati falmiin tuni gargaaramuu qabdi obboleen keenya kabiraatiinis. Gaa maaliif Moyyaalee qofaa yeroo inni raasaa jiru. Mee eessa jirti Jaarsoon, eessa jirti jechuudha. Harargeen Bahaa eessa jirti, Harargeen Lixaa lachuutu affectaa jiran. Arsiinoo eessa jirti? Madda Walaabuu as rakkabdanii ustaniidha. Madda Walaabuu as rakkabdanii ustaniidha. So gaa qindoominaan wanni tuni ilaa hamma Wallootiin nuti akka amannutti, akka shabboomii jetti, master planii Mooyyaaleedhaa kuni master planii Faannoo lafa kaayyattee jira. Ammas ka Wallaggaa fi kaaba Shaggarii fi lixa Shaggarii fi ilaa hamma bahaa Shaggarii fi beetee lafa Karrayyuudhaatii fi aanaa Fantaallee ilaa hamma Wallootti akkasumatti egaa falmiin jirti jechuudha. Master planiin Faannoodhaa gara kaabaatiin, master planiin beeytee Isaadhaa gara beeytee kaaba bahaatiin, kibbaan ammoo kibba bahaatiin ammoo master planii Ogaadeeniin akkasi jarri kun mala hawaasa irratti akkasitti marji godhan fakkaatanii jechuudha. Haga ammatti kaa mootummaa leecollooftee, gaaddisa welcome, mootummaa beektee Hussein Baruu, Muhammad Adam, hundi keessan ibsaa jii Anwaar galatooma. So namni leecalee falmataa jiru hin jiru. Boodara isaanii gassaa mootummaan naannoo Anfar uummata fi hidhachiiftee falmataa jirti. Beektee ibsa Mustafee Ilaammaa kan irratti mootummaan Oromiyaadhaa, mootummaan federaalaa waa takka illee. Ammoo mootummaan Anfar gabbaanii gaa lafa ta'e dabarsineen kenninuudha. Gaafiin guddoon jirtu falmiin beeytee har'a silaa hundaanuu ta'uu qabdu jechuudha. Yoo beekadha, master planii Finfinneedhaan sirna kuffifne jechuudha. Amma master planii Wayyaaneedhaatiin araa kiloo kuffifnaame ajandaan. Ammoo ajandaan kun kufuu qaba. Ajandaan lafa bal'ifannaadha kun yoo Mooyyaalee kana fashalsiifne beetee ka Wallaggaatti fashalsiisuu dandeenya. Aanaa sadii moo afurii oliitu beetee, gariin jaha naan jaani, I'm not sure, at least aanaa sadii ammoo shakkirraa hin qabu, Horroo Guduruu keessaa fi akkanumatti illee aanaa Kiramuudhaatii fi gara Wallagga Baharraa lafa teenya guddoo amata shanaffaa oomishachuu jiranii jechuudha. Irraa qubatanii kunoo baranaas amma boqqolloon achitti isaanii ashitti jechuudha. Waa meeqa facaafatan, lafa teenya loon keenya elmataa, lafa teenya qotataa, mana keenya keessa galaa jiranii jechuudha. Akkasumatti qalliftee yoo deemte, toma Kiramuu tanaatu deemee barwannis dhufaa jechuudha. Ilaa Dharraa dhufaa, namitti dubbatee jiru jechuudha. Aanaa Dharraadhaa ganda 46 bulchiinsa Shimallis Abdiisaadhaa yaasanii jechuudha. Yaasanii bulchiinsa Faannoodhaatiin beektee bakka bu'anii qabatanii, hawaasni keenya haala teenya taammaan dura kara deemaan nu waraabee asirratti isin garsiifne san, isiin san arrallee mana isitti hin galle jechuudha. Akkasumatti deema. Aanaa Fantaalleedhaan dhaqaa, hoggaa Walloo dheeyne, Walloo garaagarummaan Walloodhaa, Walloo lafasaa irra du'a. Lafa isaa irra du'a, ammoo conflictiin dhuftu hundinuu dhiira jajjabduu ijoo taate hogguu as rakkabaa deemaa jechuudha. Amma yoo xiqqaate, eegumaa Shaarukaan aangorra dhufeewu yeroo 22ffaadhaaf deemna na fakkaata, naannawa Walloo irratti kan falmiin beetee weerarri irratti gaggeeffame jechuudha. Uummanni kun ofumarraa faccisa, ammoo haa beetee haa lafti haftuuf malee namni hin hafne, that's reality jechuudha. Lafti dhugaadhaa harka Walloo irratti haftee jirti, waan falmateef. Waan falmateef irraa guysaa jira. Haa taatu ammoo lolli hundinuu amala isaa jijjiirataa dhufu jira Walloo keessatti. Amma ijoolleen Walloodhaa mee takka takka dhaahannaa yoo sirrii taate. Duratti beetee arraba jiillee fi fuulii dirmachuu dadhabee jira. Kaleessa dawwee irraa haatee beetee gad dhufuu dandeessa. Kaabarraa gara kibbatti dhuftee jiillee keessatti beetee lola gaggeeffamu walii dirmachuu danda'an. Amma Jaara irratti muranii jiranii, Qorka irratti muranii jiranii, Caffa irratti muranii jiranii, walii galaayyuu akkame. Karaa Kamisee kanatti illee muranii jiranii, amma gaa haayilii beezilee waraanaa ka jidduu jidduu kanatti akkatti godhaniiti cufanii, lafa beetee tabbaa kana hundaa'u ifiif gaafuma nagaatu irra ta'anii jechuudha. Sababa eeggatanii raasaa tanatti hoggaa namni wal lole, already gaara gubbaa matireessitti xamadamee jira jechuudha. So bargaa namu marfamee, Gazaa marfamtee teessu toggaa conflictiin kaatee dhufaniituma diroonuma jarri diroonuma hin qabne malee, gabaabdutti miidhaan Walloodhallee miidhaa lallaaftuu miti. Ijoollee jajjabduu waraana keessa beekamte hedduudha. Aarsaa gurguddaa irra kafalaa jirra jechuudha. Lafti Walloodhaa haa harkatti haftu malee namni nafne, akkas naan jaan jechuudha. Gaammee lafaan nu hafe malee namni nafnedha. Lola hunda keessatti ijoollee jajjabduu ijoo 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 taateetu dhumaa jira. Ammas yatiim hedduu oomishame. Amma yatiimni toora hammaan duraatu toora 15,000tiin quba qaba. Amma diidamuun ta'in warra abbaa malee. Sogaa lolli kun hiyyummaa fidu jala Walloo keessatti ijoollee maatii malee guddattu. Abbaa beektee abbaa malee haadha malee guddattuudhaatu keessaa abbaa malee guddattuutu heddummaate. Hawaasni keenya kan Walloodhaa lafa hambifateeti namni harkaa dhume. Adoon egaa lolatti aanuu dhiira akkamii gaa lolatti aanuttis dubbiin gaa akka akkasumatti akka itti jabaachaa itti jabaachaa dhufaa jirti. Lolli dhufaa hundinuu takkaa lolaa si harka ajjeesa, takkaa jaraatu sirraa hidha. Kafalmatee lafa si harka deebisee, takkaa ni baqataa jechuudha. Duratti haga tokkollee taatu gara Jabuutitti illee gaffiiganii, Jabuuti irraa illee kun guuysanii, so Walloo waa laaftuu keessa jirtu. Gaa walitti hidhamuu danda'uu qabdiidha. Amma Walloo beektee at least masjida keessatti illee taatu dubbii Mooyyelee tana hin usinaa. Hin usinaa isanii jiran. Warri aanaa Dharraadhaa hin usinaa. Warri beektee Wallagga Bahaatii fi Horroo Guduruu hin usinaa. Warri daangaa daangaa gubbaa jirtan Direedhaa hin usinaa, warri Bikkee, warri Afdam, warri Mi'eessoo, Tulluu Guleet. Warri Cinaaksan hin dhusinaa. Falmiidhaa irratti isanii gaggeeffamaa jira. Falmii tanarratti gaa tuftiin idaata galaanaati. Yoo kanarratti dabalattan, movementiin tun isan hundaa'uu haammattee deemti jechuudha. Akka isaanii kanatti illee yoo beektee suutatti habar, isaan kunis tiratanii bikka tana ga'anii bar. Gootummaan tun oggota akkatti hin dhuftu, oggota akkatti hin dhuftu. Muulida biyya keenyaa jira, beektee, dura taa'eeti akkana dha sheektichi. Oduu akkana xiqqashoo ta'anii qamaatu, oduu akkana jiru keessaa dafee mirqaane ol ka'a, tokkotti daam odoo jaanii manni guutuu jee shubbisaa jechuudha. Mirqaanni beektee waan dhawaa ta'an dhufaati. Malee walqixan namni waliin mirqaanu. Amma falmii agartan kun nama tokko of kennee, nama lama of kennee, qeeroon lafa jala mari'attee amma gaa bikka takkatti kun sagalee isii dhageessisaa jirti. Wal hubannaa. Kanaafuu warri direedhaa jirtanis, warri beektee miiloo jirtanis, burqaa jirtanis, gaddee maayilaa hanqa Tulluu Guuleedii fi lafa daangaa gubbaa jirtan hundinuu mari'adhaa, qophaawaa. Nama 20 30nuu karaarra dhiichisuu isan hin barbaachisu. Bikkoo jirtanittuu sagalee gabaabduu takkaan beektee Boorana si wajji jirraa, Mooyyaaleen beektee dabartee diinaan kan namtuu sanii beektee irratti hidhaachuun tun gaariidha. Waliin cal jechuun tun immoo kasaaraa fiddiidha. Waliin cal jechuun kasaaraa fiddiidha. Transactionii siyaasaadhaa deebisaan qabu beekadha. Lafti irraati akka laaftutti jalaa uste tuni jijjiga akka laaftutti irraa usnee ergisa jettee achumaan haftee jechuudha. Jarri waan liqeeffateen deebisu. Yoo kan sadii galu taate. Somaalee waan fi Amaarri waan liqeeffateen deebisu. Jijjigaa liqii jaaniiti achumaan liqimsanii usanii. Liqii jaanii nu liqimsanii. Kanaafuu kaa falmiin Booranaati. Beetee laaftuu miti, haa falmannuu saniin jaa gaaxiqashoo isan dhageessiseetiin qabxii ittaantutti sanii dabra. Asumaanuu walisaa keenya kanallee haa galatoomu, peejii isallee share godhaa fi cinaa dhaabbadhaa. Wallee hedduu gitaara alishabboodhaa kaduu tokko fakkaatti jechuudha. Akkana gaa nutis gaa uwwisa miidiyaa keenyaatti fufnaa, keessummoota adda addaa illee naannoo sanaa qabannee saniif dhiyeessinaa. Miidiyaan OMN illee akka gaarii gabaasaa jira. Miidiyoonni Oromoodhaa hundinuu xiyyeeffannaa keenya ija teenya Mooyyaala irraan kaafannu sanii jan. Ijji teenya hundinuu ሁሉም ነገር ወደ ሞያሌ ድንበር sanii jenna. ሁሉም ነገር ወደ ሞያሌ ድንበር። Falmi teenya itti hafuufnu yoo Rabbiin fedhe gaa bifa kanaa itti fufna. Muhammad Abdullahi, wa alaikum salaam wa barakatuh. Welcome. Kan biraa gaa baqattoonni keenyallee, warri beektee biyya kanarraa baqatanii haala sukkanneessaa taateen dhibbeentaadhaan dooniin garagaltee lubbuun namaa badde, miidiyaan Raashiyaadhaa, Awurooppaadhaa, Ameerikaa fi addunyaa hundinuu gabaasaa jira. ETV fi Faanaa tuquma hin qabne malee addunyaan hundinuu namoota aarsaa ta'an, even United Nation illee irraa haasawaa jira jechuudha. Taraa duraatiif dhiigni obboleen keenyaa baara keessatti dhangala'u jiru kuni, warri beektee irbaata amma dhihana halluunaa ta'an kun hundinuu gara halluunaa keessa beektee lubbuun Oromoodhaa waan waywaataa jirtu fakkaatti. Addunyaalleen gurra laatteefii jirti. Gaa furmaata akkamiitu godhamaa fi saniif ammallee waan nama dhibu, namni keenya ammallee gaa du'a tanatti yaa'aa jira. Waan nama gaddisiisu keessa warri immoo bishaan kana keessa dhume sangaa gurguree dhume jechuudha. One of the saddest story, dhugaa Rabbi ibsudha, addunyaa tana gubbatti waan akka malee nama gaddisiisu keessa beektee irra guddaan nama as keessa dhumee guutuu irraa guututti namni bilaashiin doonii tana yaabbatee hin jiru jechuudha. Du'a maallaqaan bitatan. Hagam takka gaa beektee jireenyi biyya teenya du'arra hammaateeti du'aa namni maallaqaan bitachuu jira jechuudha. Beekta takka takka akkanuma akkanaa miti. Egaa jiruma hammaatteetu gaa uummanni keenya yeroo ammaa tana keessatti du'uma sanuu maallaqaan bitachuu jira jechuudha. Duuti sanuu biyyumattuu dhufuu diddeefi jechuudha. Waan nama gaddisiisu. Irra guddaa namni dhumaa jiru kun waan Oromoo taateef miidiyaan Habashaallee hedduu irraa haasa'anii ka addunyaallee irraa haasa'an turre. Ammoo taraa tana namni hundinuu irraa dubbatu isaa turuu galata isaati jechuudha. Alhamdulillah. Taraa tana hottee duudalleen hedduudha haa galatoomanii. Hottee duudalleen irraa dubbataa jiranii, ajandaa godhataa jiranii. Ati dhimma kanatti Jawaar Mahammadis dubbatee na fakkaata. Akkanumatti illee Lidatu Ayyaana illee dubbate. Soogaa haa galatoomanii jechuudha, haa galatooman. Garaagarummaa siyaasaa akkuma of danda'e jiraate, arra sadarkaa kanatti kaleessa yeroo guddaa dhimma baqattoota kana miidhuma shabboodhaatii fi OMN fi hirmaatu yeroo guddaa namni beektee ijoollee tana waa'ee dhimma kanarratti galata guddaa qabu Muniira na fakkaata. Ambaasaadara baqatee, ambaasaadara Middle Eastiidha. Muniirii jechuudha. Bakka jiruttu galatoom jenna. Maaliif hogganne feestaala uffatee kophaa isaa iyyee iyyee iyyee, namni haga isaa ijoollee tanaaf beetee sagalee ta'eef hin jiru jechuudha. Har'a Muniir cinatti Jawaaris Lidatu soggaa agarre. Galata rabbiitii miidiyaalee kottee duudaa hundaa hordofeetiin jira, akka malee hafarsaa jiranii sogaa. At least siyaasa ta'aa jirti jechuudha. Dubbiin gara meeshaa siyaasa deebi'aa jirti. Gaa mootummaan Itoophiyaadhaa ta'u maal godhuu dandeessi dhimma kanatti hogganne? Idda namni akka dhumu beetee, I don't know, I don't know. Nama dhibaa jechuudha. Ammoo dallaalota irratti tarkaanfii fudhachuu, irra guddaa transaction telefoonaan jechuudha. Bank account si himaniitti bannee xaafe. Akkana ijoollee as keessa dhumte tun hundinuu beetee qabeenya isaanii ka biyya keessaa san dallaalaaf beetee account mootummaa Itoophiyaa keessatti, maal jettanii, nigdi baankii keessatti, amma Awaash baankii, whatever it is, baankii beetee nigdi baankii keessa maallaqni naqabeefiti ijoolleen tun beetee doonii tana yaabbattee lubbuu isii halaayidee jechuudha. Kun ogaa Muniir ammallee akkanatti sagalee ta'eefi kanaafuu biyyatti hawaasa keenyaa wanni jennuuni, I think haduu irra biraamataa godhuufi malee nama beektee yeroo ammaa tana keessatti caaltullee nama hedduu sagalee ta'eef haa galatomtu. Namni hedduun ni jiran, namoonni ni jiran. Muniir ammoo ati nu hundaa olitti namni hawaasa keenya Middle Eastiidhaatiif sagalee ta'e isaa jechuudha. So dhimmi baqattootaa kana fuuldura gaa deebineeti mee detail kana oguu harkan irraa haasofna. Furmaanni maalii kan jiru? Honestly gaa furmaanni marii guddaa fadhaa jechuudha. Marii guddaa fadhaa. Ammoo egaa nama beektee wanni tun doonii tun takka jechuudha. Amma torban kanaa doonii meeqa garagale. Hawaasni keenya Somaaliyaa keessatti akkatti xiqqeessan agartanii jirtan. Jabuutii keessatti akkasuma namni numa yaa'a. Ati sila gara falmii yaanee wayyu jechuudha. Haga asirra dhume kun odoo hiriiratti baanee sirna jijjiirree aarsaa taane irra wayyu jechuudha. Hawaasa keenyaaf, daangaa keenyaaf lollee falmannee odoo qabsoo keessatti aarsaa taane irra caalu jechuudha. Maallaqa bittee maallaqa kanaan bitatte kilaashiin maan bitanne deero. Ebanuma ta'a kilaashiin bitattee yoo waan birallee dhabde Somaaliillee taatu daangaa keetirraa itti gad deebifta jechuudha. Yoo jabaatte haa beektee saamteetu itti nyaattaa jechuudha diinarraa. Ka biyyatee saamuu dhufe sani isuma saamtee haa irraa nyaattaa jechuudha. Egaa ammoo keessa seenee beektee gaarii miti hagara biraa kunnu obboleen keenya fuulli rabbi isaanitti haa tolu. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Thumma inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ammoo ulamaonni, abbootiin gadaa, ustaazonni hamma dandeessanitti hawaasni keenya kun harka fiitiin, maallaqa fiitiin lubbuu isaa akkan halaayine. Akka nuti dhaamta hooma hafetti akka nu dhaamta abdii guddaa qabna. Eritiriyaa fi USA gaa hariiroo isaanii akka Isaayyaas Afawarqeedha abdate sanii miti. Kunis gaa lola amma ni jalqaba ja'anii sodaatamu saniif, I think clearly side mul'ataa jira fakkaatti. Maybe USA'n, France fi Italy'n, UK'n, UK illee ammaan dura wanni si ifan taane, garuu France, Italy fi USA'n side Shaarukaan dhaabbachuu hin oolani. United Arab Emirates gara kaaniin ammoo Masriin, Suudaan gara beetee fi Qatariif mootonni biraatis jiranii, warri gara Abiyyi, gara Isaayyaasis dhaabbachuu ta'anii, ammoo Ameerikaan yoo Isaayyaas seerri amma bohaa jiru kun akkuma HR 128 sani, HR 128 sani gaa labsiidha jechuudha. Labsii beektee, labsiin akkasiidha yoo Eertiraa irratti bahu taate, Eertiraan irra guddaa sanction kana gaa irra tuulamee jira. Kabiraa tokkos yoo idaan taate, sanction jala iddoo isin jirtu yoo keessaahuu meeshaa alarraa akka bitachuu hin dandeenye embargo irra kaa'anii, arm embargo irra kaa'ame, lolli kun yoo ka jala qabu taate, akkuma nama Eritiriyaadhaa Itoophiyaa jala qabuudhaa taati jechuudha. So Isaayyaas Afawarqeedha aduu waan itti dhiyaa jirtu fakkaatti. Tanas akkasii biraa kun mootummaan naannoo Anfar lafa babal'ifannaa mootummaa naannoo Somaaleedhaa yakkuudhaan balaaleffataa jira. Yeroo ammaa tana keessatti mootummaan naannoo Anfar naannoo Sitii irratti godinaa jedhee moggaafachuun saamiinsa lafaa beektee waraabessa guyyaa adii yuusuu jetteen, uummanni Anfar Mustafa Akcheerii fi warra isa gargaaru illee hamma federaalatti Anfar lafatiyya dabarsee hin kennuudha gabaabdutti. Gaafiin guddoon jirtu ammoo, yoo beektee awwal arbaadhaa lafa isaatiif kafalmachuu danda'u taate, Shimallis Abdiisaadhaa Mooyyaaleedhaaf falmachuu maaltu isa dhookuu dadhabe? Maaltu isa dhookee jechuudha? Gaa Oromiyaa duuba gaa amma Anfartuu Itoophiyaa bulchuu jira moo Oromoo biyya bulchuu jira? Anfar lafatiyya beektee fudhachuu miti, garagaltee yoo ilaalte beekadhu jechuu jetti jechuudha. Ee, kun amma garagalee ilaale moo akkasumattuu garagaltee karaa Sitiidhaa yoo kan laaltu taate beekadhu jechuu jirti jechuudha. Liyyuu haayilii Anfar kabeetee mootummaadhaa yuunifoormii qabu. Meeshaa waraanaa mootummaa, meeshaa waraanaa yuunifoormii uffatee, yuunifoormii mootummaa uffatee, hidhannoo mootummaadhaatiin daangaa Anfar isarraa eegaa jira jechuudha. Eenyu Anfar? Keenya bari akka mootummaattis akka poolisittuu qotee bulaa keenya bira beektee yoo poolisii sabboonummaadhaaf dhaabbate malee, kallattiin kennamtee fi daangaa tiksuun gaafumoonni qofa xiqqishoo agarre gaafa Lammaa Magarsaadhaan kijibnu. Waan sadii ala takkaatu mootummaa naannoo Oromiyaadhaa bara Wayyaaneetis bara Shaarukaanis tan beektee gabbaatee Oromiyaadhaaf falmattuu fi meeshaa fi yuunifoormii waraana fi daangaa tiksitu waan agarre sogaa tanaas gaafii gooneetu waliibsina.